eegani dubbateen kaateen booda suuta yetteetiin erga siin booda waan inni barbaadu suutaan gaafatta malee calmadhanii akkamatti arrabaan namatti deebisuun kun sirrii miti. Itiksiilleen dhogga itiksi jechuun haalli nuti baranne ni dhogga barumsarratti jechuudha sii galee. Kanaaf si dhageeffataa jira, si hubadhee jira. Okay, rakkina qabu wajjin jira, omaa rakkina jiru waan kennu haa ta'u. Kanami biraa haasa'u dhiisu. Inni sin gargaaru waa sin godhu jedhu waa sii kennu haa dhiisu rakkina hin jiru. Sii galaami waan guddate birrima sii kennu dhiisaa miti. Waa bira si gochuu hin danda'u barri. Birrima sii kennu garuu arraba isaanii haa dhiisani. Nuti warri dandeenye si gargaara rakkina hin jiru waan rabbi nu laaffiseen. Maaliif farankaa keenyaan si gargaara malee farankaa isaaniitii miti. Isaan hin gashu. Warri biyyee nyaadhu eenyu sin gargaaru homaayyuu miti minaamin jedhani sun sirrii miti. Maaliif itiksi milki nama rakkate ko laale godhu teessiniin sammuu waleeguun barbaachisaa ta'e galee rabbiin namni jabaate rabbi si balaafisu wallahi an dubbaan keessatti ani beektaa ta'ellee qophaa kan kun jira ani hadhaa nama qabu tunkee bakkee buluutu eessu jechuudha namni naa rifatu namni naa zanu jiru biyya kana keessatti yoo nu hojjedhe malee tokkoffaa yoo fayyaatee nu hojjedha atillee kaate yoo dhukkubsattee sin qaqqabaan dafee maaliif ati obboleessi koo turuudha wallahi suuqii keessillee dhufee masu kaata hojjedha amri jabaate kullee rabbi si balaafisu dubbaan kee fuulduraan kee rabbi si raayisu wallahi haasida gara rabbi si raaqabu maaliif nama hojii hojjetu haasida gara jala baay'ata galee rabbiin haasida ija nama rabbi sirraa qabu amri jabaatu kullee rabbi si balaafisu wallahi dudubba kan kee fuulduraan kee rabbi sirraa qabu qabeenya rabbi si kenne akkuma machaa rabbi si tarangalaas wallahi dunia kana lechu gaachana rabbi sirraa qabu milki galata mulfaadhu ramadaanii inni murii fauna qabu dhishee gara gootee jechuudha gara keetiin fauna qabu dhishee walitti sina aarsa fideelatu mana keetti sina aarsa jechuudha rakkin kana jiraatu inshallah damola wani be qabdu boqonna lefra dushi rafi calama jedhi giddimaan gaccisiiti rafi namni tokko faarafe nyaata cala wani nama barbaachisu namni gaafa riba dhabe jedhe dhibee guddaa dhabe tabiti kanaafi riba illee rafi ayyashi mangisi okay